Mallattoon namni afurri ayina xilaarra jiru maalidha? Nu keessa jiraachuu isaa afurri ayina xilaan kun nu keessa jiraachuu isaa akkamitti beekna? Tokko nama biraa keessa jiraachuu isaa akkamitti beekna? Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkotiin ameen. Nageenya rarri Waaqayyoo bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Karaan haadha keenya Dubroo Maariyaamii eegumsa argamoota Waaqayyoo jaalalli duuka boota isaa isiniif haa baay'atu. Ameen. Akkam jirtu nagaa keessanii amma isinii danda'ame viidiyoo kana sheer naa gochuu hin dagatinaa. Akkaawuntiin kun deemaa hin jiru akka hin dadhabuu fi guddinni akkaawuntii kanaa baay'ee waliin madaalu. Isin immoo kiristaanonni immoo gara laafummaan xiqqoo hin qabdu waan ta'eef viidiyoo kana sheer godhaa isiniin jedha. Egaa yeroo darbee fi viidiyoowwan 43 achi viidiyoon 160 barnootaa fi kadhannaawwan adda addaatidha. Viidiyoon 43 ol immoo waa'ee qorumsa seexanaa kan ittiin irraatii of eegnudha. Har'as viidiyoo 44ffaadhaan dhufeera. Egaati viidiyoo keenya har'aa keessatti immoo mallattoon namni afurri ayina xilaarra jiru mee mallattoon isaa maalidha? Isa jedhu sana ilaalla. Afaan lamaatiin ilaalla. Afaan Amaaraatiin yookaan afaan Oromootiin jechuudha lammasaatiin ilaalla. እንግዲህ አይን ጥላ ስንል ባለፈው እንደነገርኳቸው እኛ ልናየው የሚገባቸው ሌላውን የሚያሳየን በረከተ እግዚአብሔርን ሀብተ እግዚአብሔርን የእግዚአብሔርን ጸጋ እንዳንመለከት የሚያደርገን አይናችን የስጋችንን አይን የልቦናችን አይን የሚያሳውር የሚጋርድ ማለት እንደሆነ እነግራችኋለሁ። አፉር አይነ ጥላ ጀቹኒ እጀኬኛ ከና እጀላፔ ኬኛ ሰነ ጩፌ ከና ዋቀዮ አርጁማ ዋቀዮ ገረላፉማ ዋቀዮ አከኑት ይላለ ከኒ እጀኬኛ ጎልቁ ከኑ ጋር ረዱዳ ጀቹ ነው። እንግዲህ የአይነ ጥላ መንፈስ ባህሪ በሰዎች ላይ ሲገለጥ የሰው ልጅ የሚያሳይ ዋነኛ ምልክት አይንና ወደ ዋናው አይነ ጥላ ያለበት ሰው ባህሪው ምንድነው? እንግዲህ አሁን በዚህ ቪዲዮ ላይ ራሳችሁን ልትመለከቱ ይገባል ለማለት ነው። ራሳችሁን ተመልክታችሁ ወደ መፍትሄው እንድትሄዱ ነው። መፍትሄ ፍለጋ እንድትራመዱ ነው። ከእግዚአብሔር ጋር እንድትጣመሩ ነው። በርኖተ ከነ በረተኒ አከሰኒ ፉርማታ በርባደኒ መነ ዋቀዮ ተከደምተኒ ገር መነ ዋቀዮ ተከስን ፊግደኒ ፊዳ ካዩን በርኖተ ከናችሁ ነው። ኢጋቲ ዋዬ አፉሩተ ሃሞ ጋፈ ዱበን ነው። አፉረ ሃማ ጅራ አፉራ ቁልቁሉ ጅራ አፉረ ጥራዋ ጅራ አፉረ ቁልቁሉቱ ጅራ አፉራ ኤርገሞታ ጅራ አፉረ ሰይጣናቱ ጅራ አፉሪ ዋቀዮ ጅራ አፉሪ ሃማን ጅራ አፉሪ ዋቀዮ ከን ጀጀቤሱዳ አሞ ከን ዱበኑ ከኒ ሳጥናኤሊፍ ኤርገሞታ ሳጥናኤል ኢሳን ኩን ማሊ አፉረ ጀናኒ ጀቹን አሁን የምናየው ከመላእክት ወገን የተባረረው የአጋንንት ሰራዊቶችና ስለ ተንኮሉ ነው የምናየው። ዋዬ ተንኮሊሳ ላላ ዋዬ ደበሳ ይላላ። እጋቲ ኤርገሞኒ ዋቀዮ ማሊፍ ኤርገሙ ነመ ገርጋሩዳፍ ይላ ኤኙራቲ ዋቀዮራቲ ይላ ዋቀዮራቲ ነመ ገርጋሩዳፍ ኤርገሙ አፉሪ ሰይጣና ኢሞ ሳጥናኤል ራቲ ከን ኤርገመኒዳ ሰይና አለቃ ተኤ ሳጥናኤል አለቃ ተኤ ኤርገሞተ ኢሰ ገዲ ጅረኒ ኢልማ ነማቲ kallattiidhaan alkallattiidhaan jireenya ilma namaa bara ilma namaa kaayyoo ilma namaa kan accanaggafuudha jechuudha. Namni dhimeessaa muuluu akka yeeyyee jedhetti akka boo'itti akka jiraatuu fi saaxinaa'el irraati ergamoonni isaanii ergamuu jechuudha. Ergamoonni qulqullaa'oon waaqayyo irraa nu gargaaruudhaaf yoo maal goonetti yoo nuti kan waaqayyoo taane yoo nuti waaqayyoo waammanne akkuma qulqullichi Daawit dubbatu Faarsaa 90 Faarsaa 33 irratti akkuma dubbatu namoota waaqayyoon sodaatan naannawaa isaanii ergamoonni waaqayyoon ni buufatu ni fayyisuun jedhe. Eenyuun warra waaqayyoon sodaatan warra waaqayyootiin kadhatan warra seeraa fi sirna waaqayyootiin jiraataniif waaqayyo ergamoota isaanii ergaafi jechuudha. Waaqayyoon ni ergaafi. Faarsaa 90 immoo ergamoonni isaa ergamanii namoonni akka dhagaan illee rukunne ni akka isaan tiksanii akka inni boficharra illee dhaabbatu barreeffamee jira.
Gaafa nuti waaqayyoof ajajamuu dinne fedhiin fooniin maazana balee addunyaan kun irratti irree ishii kaastee gaafa immoo Saaxinaa'el irraati hojjettoonni Saaxinaa'el nutti ergamu jechuudha. Hojjettoonni Saaxinaa'el hedduu kumaatamadha. Hojjettoonni isaa immoo namadha. Namatu isa waama. Isa waameetu gara abbaateetti ergamaa jechuudha. Ilaala. Namatu seexana waammateetu gara isaatti ergaa. Honkolii namoota kana waan beekuuf namoonni nama waan xaqqaan waan beekuuf gooftaan Yesuus Kiristoos immoo nama ta'eetu hafuurota warra samii ergamoota immoo gara keenyatti erge. Laala achitti barnoota kanaa laala. Gooftaan Yesuus Kiristoos nama ta'e akka namni gargaaramu ergamaa isaa nuuf erge. Namni kifaatanyoonni immoo nama ta'aniitu hafuura hamaa namatti waamanii ergani. Kanaaf addunyaa lama keessa jirra jechuudha. Addunyaa lama takkan ifaa takkan dukkanaa takkan qorra kana keessa jiraachaa jirra jechuudha. Egaa walumaa galatti ayini xilaa gaafa jennu hojjechoota Saaxinaa'el ta'ee warreen kaayyoo namaa golgan jechuudha. Jireenya namaa kan golgan jechuudha. Nama keessa buufata godhachuudhaani mannaa haraa isaanii ilma namaa godhachuudhaani sammuu namaa, ija namaa, arraba namaa, mana nama hundumasaa galma godhachuudhaani galma sanarraatii ka'ee bakka sanarraatii ka'ee xiqqaatee adarrasee deebi'aa jechuudha. Maaliif leenjii guddaa qaba. Leenjii guddaa isaa kanarraatiin ka'a. Fakkeenyaaf wattaaddarri tokko maal qaba? Kaambii qaba. Kaambii isaa sanarraatii ka'ee dirooniidhaan haa ta'u, meeshaalee zamanaawwiidhaan haa ta'u dhaqee rukutee deebi'a. Akkuma kana seexannoo maal godha? Sirra taa'ee mana isaa si godhatee, kaambii isaa si godhatee kan kee kan ta'e rukutee deebi'aa jechuudha. Sumartaa'ee kan kee. Sumartaa'ee kan kee seelaatti rukutaa jechuudha. Kanaatiif namni hafuurri ayina xilaarra qabu yookaan hafuurri xilaa kun irra buufatee jiru yeroo hundumaa akka bishaan gabatee irraatidha. Takka manfasaawwii, takka alamaawwii, takka zafaanyii, takka nissaa kan galu, takka zammaarii, takka immoo waan irratti tafararraqa jechuudha. Maaliif akkas godha seexanii? Yoo muluu gara addunyaatti achaa zanabbale namni kun irratti dammaqaa kan jedhu maal godhachu seexanii laqaaqee godha. Gaafa inni xiqqoo ishii gara manfasaawwinnatti immoo jabaadheera gaafa inni immoo yaasi godha. Akka inni hafuurri kun irra jira kan jenneef basikaan dhaqaa jira, qorrobaa jira, barumsa sagalee waaqayyoo dhaggeeffachaa jira. Narra hin jiru akka inni jenneef immoo asiitiin qormaan isaa immoo gateettii isa rukutaa jira. So kana gidduuttidha ilmi namaa kan cannaqamaa jiru jechuudha. Ayini xilaa jechuun gudaatii baay'ee qaba. Gudaatii baay'ee qaba. Barakatii qofa miti. Fayyaa qofa miti. Namnumti ofii isaatiin akka illee ofiitii waliin galle. Amaneen tokko jira. Ofuma isaatii ofii waliin galu. Karaa sugaa የማይስማማ ሰው አለ እኮ ከራሱ ጋር ሲጣላ የሚኖር ሰው አለ። እየበላ እየጠጣ እያገኘ ከራሱ ጋር እየተጣላ የሚኖር ሰው አለ። ያቢሶም ለሰው ተርፋል የሱ ጭንቅና መከራ። ከናቲፊ አፉር አይነ ጥላስቲ ነምን ረጅሩ ሚመለቶ ማለ ያገርሲሳ ነምን አፉር አይነ ጥላን ረጅሩ ሚልክንሳ ማለ ከምቲም ቤኩ ደንደኛ አንደኛ ከሕፃንነቱ ጀምሮ እስከ ትልቅነት ድረስ በአልጋ ላይ በእንቅልፍ ሰዓት ሽንት በማሸናት ይታወቃል። ይህን የሚያደርገው በተቃራኒ ጾታ ከፍቅረኛሞች በኩል እንዳይሆንላቸው ሲያስብ ነው ጀረ ቶኮ ነምን አይነት ጥላ ጅሩ ጀረ ዳይሙማዳ ካሴቱ አልጋርት ፍንጫ ጉደታ ጉደቴቱም ጋራ ጋፈ ገውለሽ ሰተው አልጋርት ፍንጫ ዳይሙማድ ማከቲ ካሴ ቶኮ Eegganni guddatee ka'ee erganni gaa'ela yookaan immoo jaalallee qabattee yookaan jaalallee qabattee booda otoo hin beekin fincaan itti dhufaa jechuudha otoo hin beekin. Innis otoo hin beekin fincaan itti dhufee fincaa'uudhaa ka'a. Qaamnumti iddoon kun haa tuqamu fincaantu qaba. Iddoon kun haa tuqamu fincaantu qaba. Maddiin kun haa tuqamu fincaantu qaba. Fincaantu itti dhufaa jechuudha. Ishees ta'us maaliifidha? Fincaan sun immoo akka inni xiraa'u yookaan immoo qaama irratti iddoo ta'etti coobee akka inni foolii godhatu godha. Maaliif namni akka raaqirraa jedhu shintaam akka namni jedhee arrabsuu fi jechuudha. Shintaam jedhee kan inni arrabsuu maaliif seetani? Ayina xilaan namni ayina xilaan irra jiru kabbaadii akkatti kanas tanaaggadaa tokko kana. Isti utuma beektanii akka addunyaa wayii keessa jirtan wayii isinti fakkaata amma sooshaal miidiyaa kanatti hin beektuuni fincaa'ee gaafa akka zoor jedhu maallaqa makiinaa waan adda addaa arga.
garuu fudhatee gaafa geessedhu lakka algaarra jira ofirratti fincaa'eera. Ofirratti fincoofte jechuun sireenya. Inna kanneen kana keessatti gaafa ilaaltanii otoo hin beekin biyya wayii keessaa biyya gaarii wayii keessaa bakka kanatti immoo akka fincaan fincoofte gaafa garuu eewwuniinsaa garuu algaarratti fincaa'amaa jechuudha. Akka tasaa ta'e dubartiisa ta'uu akka jedhamti bakka wayii fudhatee deemee akkaas ta'u mana wayii namni homtuu hin jiru jedhee akka waan isheen nama biraa wajjin giniinjii gochaa jirtu yookaan akka waan inni nama wajjiniitiin yookaan immoo taqaaraanii isa jedhu kan wajjiniitiin giniinjii gochaa jiru maal godhaa itti fakkeesseetu gaafa dammaqu edaa algaa ishee irratti jalaatii badeera. Kun mallattoo ayina xilaan jiraachuutidha jechuudha. Kanarra darbee ayina xilaa gargaariin jira. Naan gargaarii jechuun takaraakaarii hin ba'u hin gadhiisu kan kooti kan jedhu takaraakaru jechuudha. Yeroo baay'ee nama baay'ee gargaarii ayina xilaatu rakkisa. Gargaarii ayina xilaa yookaan takaraakaarii jechuudha yookaan falmaa ayina xilaa isa falmaa bakka waan hundumattuu falmaa jechuudha. Cakkaanyiidha jechuudha. Maal godhaa yeroo hunda inni jiraannaan immoo jechuudha. Abbaa warraallee qabaatanii haadha warraallee qabaatanii maal godhu geebira awwanaan godhu dhaqanii jechuudha. Yookaan immoo masturbation isa jennu kana jechuudha isa godhu deemanii dhugatanii jechuudha. Maaliif harka isaanii gara qaama isaanii yookaan billiitii isaanii dirqama geessa jechuudha. Ciisaniis haa ta'u rafanii jiru taanaan manfaseen kun jiraannaa utuma rafanii harka isaanii billiitii isaaniitti wal qabsiisaa jechuudha. Sanaan booda akka waan nama biraa wajjin giniinjii gochaa jiran taasisetu dhagna isaanii jalaatti asaddafaa jechuudha. Jalaatti asaddafaa jechuudha. Tokkoffaan kanadha. ሁለተኛ ሳያገቡ ወይም ፍቅረኛ ለመያዝ በሚችልበት ጊዜ ግጭት በመፍጠር ከብዙ ሰዎች ጋር በማጣላት ያራርቃቸዋል። ሁለቱንም ጾታ ማለት ነው። ነምኒ አፉራ እንጥላ ይረጅሩ ሁንዱም ትዩ ጋይልን በውፍ ተወኮ jalqaba akka inni yookaan isheen jaalallee yookaan boyfriend girlfriend isa jedhamu kana waliitiin akka hin jiraanne hiriyaadhuma kan baafannee godha jalqaba irratti. Utuma jedhuu maal godhaa asii dhorkee asiiti immoo filaagotii isaanii kaasaa jechuudha. Filaagotii isaanii dabalaa eenyummaa isaanii tafataattanaatu guddata. Maal godhaa dhiirri si jibbeeraadhaan isheedhaan bakka dubartiin siif baatu dubartiin carraa kee miti jedhan. Sanaan booda garuu dubartiin yookaan maallaqa keetiin deemii fayyadame kan gorsa keetaa jechuudha. Maal jedha kitaabni qulqulluun heeroorsiitiin shukkitti jedhamti heeroorsiitiin akka shukkittidha jechuudha. Inna bakka maaliif ati ofuma keetii ofiin rakkaatu bakka eegga foon keessa rakkisa ta'eeti bakka dubartiin ta'e yookaan maallaqa keetiin deemiti bitadhu. Yoo ta'uu baate bakka atumta ofii keetii of rakkaa jedhan dhiiras dubartiis akkasidha jechuudha. Ishee bakka ta'uu didamti bakka dhiirri baqatemti bakka yookaan artifishaalii zamanaawi kanaatiin fayyadame. Yoo ta'uu baate bakka namni ta'e faana taa'ee wal bariinti ni godhe bakka likkisi godha jechuudha. Qelebleb godha jechuudha. Jirummaa bakka mallattoon kun irratti argamu. Innaa akka isaan hin heerumne umurii isaanii dabarsetti immoo maal godhaa? Akka isaan mucaa hawwan immoo godha. Liji akka leenyaan jedhu. Yookaan maal godhaa? Nama hin taane irraa akka isheen ilma godhattu godha yookaan nama hin taane irraa akka ilma godhattu godha. Yookaan tasuma otoo bakka haftuu bakka akka isheen hin heerumne akka hin fuune godheetu ni hammisaa jechuudha. Haftuu jedhamti akka isheen arrabsamtu. Yeroo kanatti maatiidhaa isin arrabsamti, hiriyaadhaa isin arrabsamti, yeroo riyaan ishee heerumtu, isheen hirqitu sun yeroo heerumtu ni ilaalla. Kana jechuun immoo ijoollee yookaan immoo haadha warra Yaaqoobiitiin ilaaluu dandeenya. Ijoollee Laabaa ilaaluu dandeenya. Otoo isheen hangafaa teessu isheen qixxisuu yeroo heerumtu. Otoo isheen qixxisuun teessa jirtu isheen hangafaa teessa jirtu qixxisuu yeroo heerumaa turte ilaaltaniittu. Kanaatiif hangafa kana barbaada muti baay'inaatiin hangafa barbaada waan ta'eef gaalillee akkasii hin baane godhaa jechuudha. Yoo heerumtan immoo ciqici ni tirrikiidha. Ni tirriki magbaabaati illee. Ni tirrika. Yookaan isarra jira yookaan isheerra jira. Yookaan kan isarra jiru manfasii biraa yookaan kan isheerra jiru manfasii biraa. ሳይግባቡ ዕድሜ ልካቸውን ያሳልፋሉ ማለት ነው። ሁለተኛ ሶስተኛም አይነ ጥላ ያለበት ሰው ሁሌ የቤተሰብ ሸክም ነው። ሁሌ የቤተሰብ ሸክም ነው። አይነ ጥላ ያለበት ሰው ሁሌ የቤተሰብ ሸክም ከእርዳታ ከእገዛ የማይወጣ ማለት ነው። ከእገዛ የማይወጣ ገርጋር ሰው ይርሁን ደበቀ ዱበርቲ ሶታቴ
Heerumtee baateellee maatiin akka ishiin heerumne godha yoo ishiin immoo kallattii ta'een harkaa baate waggaa tokkoon booda affaatteetu manatti. Amma baay'ee jiru sooshaal miidiyaa kana heerumanii bahanii maatii irratti ba'aa ta'uu waaqni waa baasu kan jedhan jiruti ba'aa taasisa jechuudha maatii irratti ba'aa taasisa. Sanaan booda mooraaliidhaan ikoonomiidhaan saayinsaawwiidhaan waan hundumaaniyyuu mooraalii ishee rukutee bakka gosqaallaa taate booda bakka waan goota abduu bakka hojiis hin ba'uufi namnis hin ba'uufi ganamaaf galgala otoo of obaartuu namummaa ishii gattee eenyummaa ishii gattee bakka sitti baazን ትኖራለች ማለት ነው። እሱም እንደዚሁ ሲባዝን ይኖራል ማለት ነው። እና እንደዚህ አይነት መንፈሶች በጣም ከባድ ናቸው። በጣም ከባድ ናቸው። በተለይ አይነ ጥላ ያለበት ሰው በጣም ፈተናው ይጸናል ነው የምላችሁ። ፈተናው ቢጸልይ አይሳካለትም። በሁሉ ነገር አይሳካለትም ማለት ነው። በጣም ከባድ ይፈታተናል። መድኃኒዓለም ይጠብቀን። አራተኛ ደግሞ ምንድነው? በወጣትነት ጊዜ አይነ ጥላ ያለበት ሰው በወጣት ሆኖ ሳለ በሽበት ቶሎ ማለቅ፣ በቃ ፀጉሩ ቶሎ ሽበት ቶሎ ያረጃል። አይነ ጥላ ያለበት ሰው ለምን? ሁሌ ህይወቱን፣ ሰውነቱን፣ ማንነቱን ስለሚጎዳበት ወዴት ነው እንዲህ ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ሊታሰብበት የሚገባ ነገር ነውና አስቡበት ነው። እሺ አስቡበት። ጅሩ አይነ ነማ ከነ ጥላኒ አፉሪ አይነ ጥላ ኮኒ ዛሬ አይነ ጥላ ዱበርቲ ሶታቴ ዲረ ሶታቴ አከተኒ አመሰቃቀላ ጀቹudha. Isa kana hubachuun barbaachisaadha. Egaati eeggan kana siniin jedheeti shanaffaa irratti immoo yeroo giniinati irratti jechuudha. Yeroo giniinati irratti taqaaraanii gochuu yookaan kan isaa kaf yookaan kan ishii kaf yookaan ዝቅ ጎቹዳኒ በቃ እንዳይግባቡ ያደርጋል ማለት ነው። ይህንን በደንብ አስተውሉ። መፍትሄው እነግራችኋለሁ። yeroo walitti dhufeenya kan tokko kaf kan tokko ዝቅ gochuudhaan ni jeeqanii jechuudha. Egaati kana jalatti wantoota baay'ee ilaaluu dandeenya. Hafuura inni xilaan kun namni irra jiru yookaan dhiirri irra jiru ስሜቲ isaanii ተቆጣጠሩ dadhabu. Summeetii isaanii ተቆጣጠሩ dadhabu. Inni kun maasayyaa tokkodha jechuudha. Inni lammaffaan dubartoonnis dhiirris halkan abjuudhaanii taqaaraanii soota kana wajjiniitiin wal arguudha. Inni kan biraa immoo halkan otoo rafanii abjuu keessaatiin dhagna ofirratti fasaashii arguu. Inni arfaffaan abbaa warraa fi haadha warraa gidduutti mallayyaatii kan akka ammas hin jedhe faxxaru. Shanaffaan aggaxaamii argametti fayyadamee ejja raawwachiisa. Aggaxaamii argametti ishees isas aggaxaamii argametti ejja raawwachiisuudha jechuudha. Inni ja'affaan asraarii isaatiin marabii zaragga'e sanaatiin sammuu namootaa qabachuu. Marabii zaragga'eetiin. Marabii zaragga'e gaafa jennu akka isaa tolutti akka isaa ta'utti sagantaa ofii baafate sana keessatti nama rukutu. Kana jechuun fakkeenyaaf sammuu ተቆጣጠሪራ taanaan maal godha? ይሄ ሰው በምንም በቃ ለጸሎት በጣም አስቸጋሪ ጊዜ ይሆንበታል። አይጸልም። ወይም ሲጸልይ ሀሳቡ ብትንትንትንትን ወይም ደግሞ ምንድን ነው የሚሆነው? እየጸለየ ያለው ዝሙት፣ ሌብነት፣ አሻባሪነት፣ ዘረኝነትን ያመጣበታል። አሁን የቤተክርስቲያናችን እኮ የተቸገረች ይሄ ነው። ቅዳሴ ቅዱስ ይወጣና ከዛ በኋላ ደግሞ ዘረኛ ነው፣ ሌባ ነው፣ ሙዳየ ምጽዋት ይሰርቃል። ስለዚህ ይሄ ነገር ሊታሰብበት ይገባል። ብዙውን ጊዜ አይነ ጥላ ያለበት ሰው በጣም ከባድ ነው። አማ namoonni baay'een hafuura ayna xilaa qabu atmaaqonni baay'ee jiru. Ayna xilaamti isaanii irra taa'ee garuu atmaaqni baay'een jiru. Ija qofaatiin kan iddoo tsabalaatti bakka gomojjaas akkattiin bakka hundumayyuu jechuudha.
bara kana keessatti inni asgaariin tokko masfatsama daabiloositiin kan manni kiristaanaa keenya taate qullaa namni xabal xammaqachuu kun በጣም ተሰጋite kun hojii ayina xilaatidha. Eenyurra taa'ee nama xammaqu sanarra taa'eetu. Na xammaqu nama miti maal? Nyaatu moo qaamni isaa raachiteera? Moo hormooniin isaa keessaatti tanaqqaqalanii ba'aniiru maal? Yeroo baay'ee amma dubartoonnis ni raaquteen kalta xammaqu mina ayina bashtaa እንደገባባቸው አላውቀውም። ራቁት መጠመቅ ምን አመጣ? ይሄ እኮ የአይን ጥላ አሰራር እኮ ነው። በጣም ከባድ እኮ ነው። እስቲ ከስጋ ወደሙና ከጸወል የትኛው ነው ክቡር? የትኛው ነው? ከሚዳ ፎኒ ዲጋ ጎፍታቲ ፊ ጸበለ ኬሳ ከሚዳ ጸበላ ቁላጣ መከታ ፎኒ ዲጋ ጎፍታሞ ኡፋታ ፈኔቱምቲ ከንልፋቱ ገሩን ከሚዳ ዶን ቁላ ገንገለኔ ቦኜ ፍረቹ ገንቀቡ ስለቱረኒ ታዲያ ራቁ barnoonni akkasiisaa akka dhufe beekon abbootii sir'aata abbootii uffataatiin malee addaan koo qullaa ta'uu isaatiinidha. Raaquteen honkuu ስለዚህ አልታይም jedhamti addaam qullaa ta'uu isaatti kennaan isaa irraa fudhatamee har'a qullaa ta'anii na xammaqus guntuta laalaa qaama laalaa as garagalii lootu subaat raaquታችሁን አትጠመቁ ይቅር ራቁት ካልሆነ ያዘው አይሆንም ሂዱ ሌላ ቦታ ሂዱ. Fakkeenyaatti uffata sisii akkasii uffattee yoo xammaqatte uffata kana keessa ba'ee sabalii dhagna kee hin tuqu mee maaliif barbaachise? Piraayiveetii kee dhuskattee uffata kee kan uffattee amma unkaan miti bokkaanumtu gaafa asirratti boo keessa darbii dhagna kee jiidhamti እና ሰው ልታስብበት የሚገባ ነገር ስለሆነ ነው። ከናቲፍ ሰሙነ ማታ ቆጣጠራን ባይ ከባድ የቾለን ጥላንኩ ዳሞ ባይ ተጃጀልቶኒ ባይጭን አምኩነ ወራ ጳጳሲ ወረ ጀደመን ጀረለን ሶዳቱን ስድን ጀደ ዮካን ጠቋራ አይን ጥላ አይን ጥላችሁን ሰይጣኑ መታየቹ ሁንቱምቱ አይን ኢጃ ከን ቀዋይን ጥላ ወለ ማግለት ጎ ሰይጣን አዳዳተ ገሩ ኢጃ ከን ቀቡላን ስድን ጀደ ኢጃ ላበ ኢጃ ፎኒ ከን ቀቡላን ስድን ጀላ እና ነው ተኮ ካናዳ እና ነምኒ አይን ጥላኒ ይረጀሩ አይን ጥላ ያለበት ሰው ሌላኛ ደግሞ የሥራ የትምህርት የእድል ጸር በቃ ምንም እንዳያገኙ በትምህርትም እንዳይሳካ በእድልም እንዳይሳካ ያደርጋል። ነምኒ አይን ጥላ ይረጀሩ ጨራንሳስ በርኖንሳስ በኩኒ ይዳቹራ ጨራን ቀቦቹራ ጨራሳ የሮባ ይጀላ ቀባቹራ ለመፋን ሁለተኛ ደግሞ መንፈሳዊ ዓላማዎችን በማንኛውም አይነት እንገደ እንዳይሳኩ መታገል ይወዳል። ግን በማስመሰል ጥቃቱን የሚሰራ የዚህን ክፉ አሰራር ነው። ከነቹ ማልጀቹና መንፈሳዊ ከመረጥዩ አካሲፍ ተሳካሪ ዮተው ባቲ ጋሩ ዩአት ትጭምተ ጋሩ መንፈሳዊ ሰነ ኬሳ ፈከሱዳን አከት ይራቱ fakkeessuudhaan akkati manfasaawwi sana keessa akkati jiraattu godhan fakkeessitachuudha. Otoo hin ta'in fakkeessu amma aschaggaarii bataskaana keessa kan rakkatanidha. Sanbat tamaarii kan jedhamtu baaxaamti rakkate. Yookaan manfasaawwiin ta'anii yookaan alamaawwiin ta'an bakka kabaroo isaanii dabaddabanii galuun uffata isaanii uffatanii ashabashabanii galuun awaaqiidha tawaaqii dassachuudha. እና ሶዳ ዋቀዮ ከሳኒ ጎደነ ሙሉ ለሙሉ ለጴሳኒ ከሳ በለሰቱ ማልጓ እትተበታ ይችላል ማለት አይን ጥላን ይችላል አማ በረታ ድልበታ መግባባት እንጀራው እንጂ ጀረምት መታን ሰድ ወሊንገል ሚሊ እስቲ አፉረ ዋቀዮ ተኮቱ ሳን ከሰ ጀራቶ ተቱ አከምቲ ወሊንገለን ገሩ ወሊንገለን ተኮ ዲባ ተኮ ዜማዳን ተኮ ተቻ ተኮ ሙጊቲ ሚዳን ወል አካ ወል ተቻን ይትገሉ እንደም ኮኮዲቲ ሲብሲቢን ማህበራዊ በርታ ድልበታ ጀዱ ኩን አፌ ጉባኤ አቦቲዳን ጉባኤን ዘረጋ ቶቴት በሬዳ እና ከምብራ ከሌላኛ ደግሞ ሙቀት ላይ ተጽዕኖን ይፈጥራል። ነጥላ ካለ ሙቀት ላይ ችግር እያወክ አትናገረው ኦቶቤክቱን ዱበቱ ያዝጎዳ ማሊፍ beekumsa keetiin baanaan ikkoon bakka tarkaa fagaatti kaayyoon isaa garuu gadi si deebisuu dhamti ati harkaa deemnaan hin barbaadu jechuudha. Anna yookaan daa'imummaa keetii kaasee hanga manguddummaatti wanti si dagachiisu wanti dagachuu keessee dagachuu wanti dagachuu kuni mallattoo isaati jechuudha.
ሌላኛ ደግሞ ብቸኛ ማድረግ ከሰው ከዘመድ ከቤተሰብ ሁሉ ነጥሎ ብቸኝነት ማድረግ ይወዳል እሱ። ስለዚህ ይሄ ነገር ሊታሰብበት የሚገባ ነገር ነው ማለት ነው። ሊታሰብበት የሚገባ ነገር ነው። ሌላ ደግሞ አይነ ጥላ ያለበት ሰው እንዲህ ይላል። አንድም ያስለቅሳል። ሌላ ደግሞ ሰው አይወጣልኝም ነሚናፍ እምባው namni itti yaade hundumtuu xiqqimiidhaaf namni naaf hin ba'u yaa carraa koo jedhe akka namni kun ba'u godhachuudha. Namni naaf hin ba'udha. Ammoo walii keenyaaf namoonni nagaa hin qabne jira. Torbee tokko nagaa torbee tokko hin ba'udha. Torbee tokko jaalalaan softaa torbee tokko hin ba'udha ziggitti kan godhu jechuudha. Naa namni nuuf hin ba'u jechuudha. Kan biraa waan tokko hojjechuu keetiin dura jalqaba sodaachisa jechuudha. Sodaa. Waa dubbachuudhaan dura jalqaba sodaa. Waa raawwachuun dura jalqaba sodaa. Yaada ofii dhiyeeffachuudhaan dura jalqaba sodaa keessa gidaayetu sodaa kan sirratti gadhiisaa jechuudha. Inni kan biraa hojii barakatii akka hin jaallanne godha. Hojii barakatii akka hin jaallanne si jalaa dhumaa siin jedha. Yoo kennite si jalaa dhumaa siin jedha. Otoo birrii kuma meeqa baattu birrii tokko kennuu sodaatta jechuudha. Namoonni baay'een barakatii akka hin dhabanne si jalaa dhumaa deema. Kana kaayyoo qabdaa. Kana goota jedhee maal godhaa yaasni godha jechuudha barakatii. Yoo waaqayyoof kennite dachaa argatta malee hin dhabdaa maala. Yoo waaqayyoof kennite jireenya keetti eebbisa malee waaqayyoo hiyyeessa si godhaa maala. Waaqayyoof mana waaqayyoof asirratti bukuraatti akka hin baasne godhee harka duwwaatti yaasni si godha jechuudha. Yaasni si godha jechuudha. Maaliif barakatii akka hin arganne barbaadaa jechuudha. Inni kan biraa dubartoonni ani xalaan irra jiru yeroo isaan xabalan naqalanii maal godha? Yaasni godha. Yaasni godha. Yeroo isaan baskaana qadhani ayina xilaa irratti fida. Yeroo isaan namni qabaa guddisni badan wara babaa irratti fida. Yeroo ishin naquun barbaanne hin jiru. Yeroo ishin naqa jettu itti fida ayina xilaa wara babaa fakkeessa jechuudha. Maaliif sammuu ishee keessaa akka iddoo sana dhaquu hin qabne karannaas karachuu akka hin qabne jalqaba of amansiisa. Of amansiisti sanaan booda inni irratti dhufa homaa gochuu hin danda'amu hin naqxu jechuudha. Hin naqxu jechuudha. Karaa biraatiin yookaan immoo maal godhaa laguu ji'a isaanii yookaan waraaba babaa isaanii hammisa. Hammisee akka dhaqee achi keessatti qaxxaree bashita akka itti ta'u godhaa jechuudha. Karaa biraatiin immoo karaa biraatiin akka ittiin fattana jechuudha. Yeroo babaa isaanii hammisuudhaan irra dabarsee fiduudhaan akka ittiin obboloota keenyallee ni qoraa jechuudha. Inni kan biraa ayina xilaan jiraannaan macaafota hafuurawaa banuu dubbisuu kun hin danda'amu jechuudha. Yookaan gaafati kitaabolee hafuurawaa bantu maal godha? Yookaan immoo irriba fida. Yookaan immoo imimmaan ija keessaatiin si fidee tokko ittiin karannee si godhaa jechuudha. Inni kan biraa yeroo gadaama deemnu baskaana deemnu barakatii sarara akka bakka waan ta'e godhee akka nuti barakatii hin arganne godhachuudha. ሌላው kan biraa immoo ሌላኛ ደግሞ ንስሐ የገባ አንድ ወንድ ወይም ደግሞ አንድ ሴት በቀኖና ከንስሐ አባት ጋር የተሰጣት ቅጣትን ላይ እያለ ሌላ ተደራራቢ ኃጢአት ያስፈጽማል። ሌላ ተደራራቢ ኃጢአት kan biraa ayina xilaan kun jiraachuu isaa kan beeknu maalidha? Osoo wara babaan kun akka ittiin nu qoru ta'ee karaa biraatiin abbaatii irraati gaafa gaabbiin nu kennamu maal godha? Otoo gaabbii sana fitin gaabbiin cubbuu kan biraa jechuudha. Ayyaan immoo koo akkas hin ta'e jettee akkati kan biraa ammas immoo nissaa biraa otuma akkattiin akka itti asa kaayyaatu ni taasisa jechuudha. Kanaatiif iyyuu haala kanaatiin hubachuun barbaachisaadha. Amma sagalitti ilaalle kurnaffaan የአይነ ጥላ ዛር መንፈስ ሌላኛ ድብቅ ተግባር ሰጀዱ ስላላችሁላ ሆጂ አይነ ጥላ ኢሰዶከታ ከንጀዱ ኩርናፋራ ካኔ ነክስታ ይገኛለት ይላላ ቪዲዮ ገባብሴ ስኒፍ ሆጀቹ ዋንን ቀቡፈኒዳ ዋቀዮ ጎፍታን በረከሰን ካዮ ከሰኒ አኤብሱ ከበረኔና ጅራኑ ኤጋ አመማ ማልጎለ ሴተኒ
yeroo akkattiin ayni xilaan nutti taphatu manfasiin adda addaa kun gaafa nu taphatu maal goona seetanii abdii kutuu dhiisuudhaan. Inni nu haa qoru dhimma isaatidha. Inni nu haa qoru dhimma isaati. Garuu maal gochuu qabna nuti Waaqayyo irraa abdii kutuu hin qabnu jechuudha. Seetan nu qoruu hin dhiisnu. Nutoo maal gochuu hin dhiisnu Waaqayyoon kadhachuu hin dhiisnu jechuudha. Waaqayyo irraati abdii kutachuu hin qabnu jechuudha. Callisnee kadhachuu, callisnee sagaduu, callisnee isa waammachuun dirqamadha jechuudha. Callisnee isa waammachuun, callisnee isa kadhachuun dirqamadha jechuudha. Abdiin kutiinaan siniin jedhan. Kan akka xonqoolaa, matatii, digimtii, ayina xilaa, zaara, ayina xilaa hundumtu kun budaa ayina xilaan kun budaa miqqanyaan kun hundum isaanii sirriitti wal tabaabbaranii akka cubboo hojjettee abdii kuttuudha. Abdiin kutiin waaqarraati abdiin kutamuuti. Uumaarraati abdiin kutamuuti. Abdiin kutiin amma dandeessu kadhadhu. Amma dandeessu kadhadhu. Amma dandeessu sagadi. Amma dandeessu ilillee Waaqayyoof dhiyeessi. Amma dandeessu jechuudha. Amantaatti jabaadhu. Cubboo hojjetti gaabbii gali. Sagade waaqummaa sagadi. Nissahaa gali. Waaqayyo wajjiniitiin amantiidhaan jiraadhu. Waaqayyo waliitiin amantiidhaan jiraadhu. Waaqayyo gooftaan nu haa gargaaru. Jabaadhaa. Addunyaa keessa jirra. Addunyaan kun immoo addunyaa fatanaa akka taate hin dagatinaa. Addunyaa fatanaa akka taate. Unkaanis miti gooftaan Yesuus Kiristoos fatanaatu itti baay'ate isiniin jedha. Wangeela Yohaannis 16:33 yoo addunyaa keessatti jibbamtee hin dhiphatiin isiniin dura anaan na jibbaniiru jedha. Anaan na jibbanii jedha. Gooftaan Yesuus Kiristoos qoramuu kan hin qabne qorummaan addunyaa kana maal akka fakkaatu nu barsiiseera. Duuka bu'oonni gooftaa gaaddidduu isaanii otoo du'aa kaasuu namaan reebamani, ni beela'ani, ni godaanani. Wareegamtoota gaafa laallu koo waa'ee amantaa isaaniitti fida. Seexanni koo ati amantaa hin qabdu taanaan dhimma kee hin qabu. Dhimma kee hin qabu. Waan ati amantaa qabduufidha kan inni si qoraa jiru mee. Wanta ati Kiristoos amantuufidha. Kiristoosiif jecha akkuma makaraa taqabbaluun dirqama keettidha. Xilaata Kiristoos waan ta'eef manfasiin kun harmi ahizaabota laalaa warreen kaanis ilaalan ni kubsatu. Qabeenyi isaanii daariin gadaariittidha. Ati ni Waaqayyoof jilbeenfattu hin qabdumti. Isaan qabeenya midiraawii qabu, ati immoo qabeenya samaayawii qabda. Isaan jireenya isaanii asumatti fixatu, ati immoo achitti dhaqxee jiraatta. Bara baraatiin. Bara baraatiin. Laala. Namni tokko dhalachuuf ji'a 9 garaa keessatti dukkana keessa jiraata. Miti gaafa achi dhalatu garuu bal'aa jiraata. Akkuma kana nuti amma lafa kanarra jirutti akka nama akka daa'ima garaa keessa jiruttidha. Sanaan booda'u jireenya bal'aa jiraanna gaafa deemnu jechuudha. Ahizaabonni asumatti fixatu jireenya isaanii. Warri nama ajjeesanis, warri mana gubanis, warri saamanis, warri hatanis asumatti fixatu jireenya isaanii. Jireenya zalaalimaa hin qaban. Waggaa 70 yookaan waggaa 50 60 kasaan nama dhiphisan. Matatii namatti gochuun, seexana namatti gochuun, jinnii namatti erguutiin jireenya namaa akkolaashaa'uudhaan lafa kanatti yeroo xiqqootti jiraatu. Sanaan booda hin jiraatanii. Ilaa har'a warreen hamoota laaltanii abdiin kutatinaa. Hamoota laaltanii abdiin kutatinaa. Waaqayyooti ilaala abdii godhadhaas. Hamoota laalinaa. Ilaa sababiin isaas maal seetanii? Alaazaar Nanawween gaafate tolee lafa kana jiraatu waan nyaatu dhabee dhiphate. Alaazaar nama dureessa ture. Nama hiyyeessa ture. Nanawween nama dureessa ture. Lamman isaanii addunyaa kanarraati gaafa deemanii Nanawween jireenya isaa lafatti fixe soola keessa dhaqee gubate. Alaazaar jireenya lafatti hin arganne samiirratti jiraachuu eegale Abrahaam biraatti. Nanawween gubate. Yaa Abrahaam Alaazaarin naaf ergi bishaan xiqqoo ishiitu qarraba koo naaf ajiisu jennaan. Abrahaam maal jedhe? Ayi singidduu boolla guddaatu jira. Ati jireenya kee achitti fixxee dhuftee inni immoo sitti jiraataa jedheen. Kiristaanonni irra fatanaa nuti baay'atus kanadha. Abdii keenya jechuudha. Achi samii dadhabuun hin jiru, qofforuun hin jiru. Akka ergamootaatti jiraanna. Wangeela Maatewos 22:31-3. Namni erga du'ee booda akka ergamoota samiitti jiraata malee fuuchuun, heerumuun, heerumsiisuun hin jiru jedheera gooftaan keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Kanaatiif addunyaa kanarratti amma barbaadan fatanaan sittaa baay'atu Kiristoos irratti abdiin kutatina. Amantii malee Waaqayyoon gammachiisuu hin danda'amu jechuudha. Ergaa qulqullicha Phaawulos Ibroota 11:6 ያለ እምነት እግዚአብሔርን ደስ ማሰኘት አይቻልም። እምነት ሲኖራችሁ ነው ከሁሉ የምትድነው። ሁሉ ለጊዜ ነው። ሁሉ ከንቱ ነው። ሁሉ አላፊ መሆኑን አትርሱ ነው የምላችሁ። እና እንኳን አይነ ጥላ ምቲ እንኳን በረከት የገኘ ነው ይላቲ ጋረደ ምቲ
Unkaan addunyaa kana gaarradeetoo xumureessi Kiristoos nu faana jiraannaan maal ta'a? Amma rakkoon keenya maal ta'a? Amantaa rakkoo amantaatidha. Manfasiin ofirraa baasa faa jennee tokko intinii goona warra xonqaa ifaan haasofnani. Akkasumatti ani xilaa gargaareen xilaa sirra jira kottu mafteen sii kenna jedhamti. Warrumti yeneetaa warri yeneetaan yeneetaa amma teelegiraamiidhaan kan accanaa naqanii sana miti isaanii miti abbaan biyyee ortodoksiin makeenyata akkasii batalee ijoollee biyya hambaa jiraattan manfasiin ofirraa geggeessaatti manfasiin ofirraa baasaatti manfasii dachaa ta'u ofirratti sassaabaa jirtu yaada waaqayyo bara keessan eebbisu.